isaan seenaa guddaa qofa dhuntaan laabireerii guddaa dhabu. Laabireerii illee nu ijaaru isaan garuu ijaaruu hin danda'an. Bitootessa 22 bara 2022 guyyaan kibxataa oduu dursummaatooti oduu isin dhageessisam. Sirni awwaalcha Haaji Hasan Gammadaa magaalaa Shaashamanneetti har'a raawwatamee jira. Labsii wixinee S 3199 jedhamu irratti seeneetiin Ameerikaa boru mari'achuuf jedhame. Sirna haxaarrii Karrayyuun tibba darbe geggeeffate hordofee gama mootummaatiin dhiibbaan jabaan hawaasarra gahaa jiraachuu jiraattonni himanii jiru. Manni maree ministeerota Itoophiyaa wixinee waliigaltee waraanaa fi leenjii loltummaa Itoophiyaa fi Tarkii raggaasise. Gaanfa Afrikaatti ergamaan addaa Chaayinaa Ambaasaddar Shu'eib Ingem konferansii nageenyaa Gaanfa Afrikaa walakkeessa bara 2022 akka adeemsan ibsanii jiru. Kun hangafoota oduuti guutuun oduu har'aa itti aanee dhiyaata. Akkam jirtan kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwork oduu isinitti hima Ansaraa Sabaatiin. Oduu keenya jalqabaatiin sirni awwaalcha Haaji Hasan Gammadaa magaalaa Shaashamanneetti har'a raawwatamee jira. Sirna awwaalchaa irratti namoonni siyaasaa qondaalonni mootummaa abbootiin amantii fi uummanni Oromoo kumaatamaan lakkaa'aman argamanii jiru. Muhammad Faantaallee gabaasa dabalataa qindeessee jira. Barri dhaloota isaanii 19 duwwaachim kan tilmaamamu Haaji Hasan Gammadaa aanaa Shaallaa ganda Sanbateechim dhalatan. Umrii ijoollummaa xumuratanii akkuma of baraa dhufaniin goota Oromoo dacheen sikkoo mandoo biqilchite biroo waliin wal baruun qabsootti makamuu isaaniitu himama. Haaji Hasan Gammadaa qabsoo Oromoo biyya keessa fi biyya alaatti adeemsisaa turuun isaaniis ni dubbatama. Mirga uummata Oromoo kabachiisuuf sirnoota Itoophiyaa bulchaa turaniin falmaa kan turan yoo ta'u miseensa waldaa Maccaa fi Tuulamaa akka turan seenan isaanii ni mul'isa. Qabsaa'ota hangafaa waraana bilisummaa Oromoo gidduudhaa akka ta'anis seenan isaanii ragaa baha. Koreem sirna awwaalchaa keessaa kan OMN dubbise Haaji Adam Guyyeem akka jedhanitti Haaji Hasan Gammadaa nama qabsoo Oromoo keessatti dhalate, qabsoo Oromoo keessatti guddate, qabsuma keessatti boqoteedha. Isaan dhabnes seenaa bara seenaa qabu waan ta'eef hin irraanfataman. Isaan seenaa guddaa qofa dhuntaan laabireerii guddaa dhabu. Laabireerii illee nu ijaaru isaan garuu ijaaruu hin danda'amu. Uumama waan taateef uumama dhogguun hin danda'amu isaan deemanii jiru. Kanaaf laabireerii guddaa, jechoota guddaa, hayyuu guddaa, beekaa guddaa, abbaa nagaa, abbaa sabaaf sablammoota illee wal qixxeessee jiraatu nama akkanaa nama kabajaa dhabne waan ta'eef gadda guddaatu nutti dhaga'ama. Goota qabsoo Oromoo fi hambaa gootota Oromoo kaleessa abbaa gootota Oromoo har'aati jechuun kan isaan ibsan Haaji Adam Guyyee lubbuun darbuu goota kanaa akka waan gaaddisni guddaan Oromoo tokko jigeettan ilaalas jedhu. Jaala qabsoo Jeneraal Waaqoo Guutuum hiriyaa gootummaa Maammoo Muzammir Waahilam Huseen Cirree kan ta'an Haaji Hasan Gammadaa barsiisaa tokkummaa Oromoo fi Oromummaati jedhanii jiru. Qabsoo eenyummaa fi walqixxummaa amantaa wal cinaa adeemsisuun qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti ashaaraa mataa ofii kaa'atanii dabruu hiriyoonni isaanii namoonni itti dhiheenyan beekan himanii jiru. Sirna gabroonfataa Haayile Sillaasee loluudhaaf umrii ijoollummaatti dhombiriin kan firoonfatan gootni guddichi kun dargaggummaa isaanii lola keessatti erga dabarsanii sirna dargii simatanii innis Oromoof ta'uu dinnaan ammas gara qabsootti fuula naanneffachuu seenan jireenya isaanii ragaa baha. Miseensota waldaa Maccaa fi Tuulamaa akkasumas ammoo miseensota waraana bilisummaa Oromoo hangafaa ta'uunis uummata isaanii gabrummaa jalaa baasuuf nuffii malee kan qabsaa'an Haaji Hasan bara 1983 yeroo ABO'n mootummaa ce'umsaa keessaa baafamus ammas yeroo sadaffaaf boqonnaa qabsoo haaraa banachuun qawwee lafaa kaasanii waraana wayyaanee manatti isaan qabuuf dhaqan waliin walitti bu'uun Haaji Adam Guyyee ni yaadachiisu.
Haajasan Gammadaa bara 1983 miseensota waraanaa isaan qabuuf gara mana isaanii dhaqan guutummaa dinqisiisaa ta'een qolachuudhaan harkaa miliquun jireenya baqaaf saaxilamaniin waggaa hedduuf qe'ee ofirraa baqatanii jiraachaa turanii jiru. Gootni guddaa fi hambaan qabsaa'ota Oromoo kun tibba dabre dhukkubsatanii hospitaala Nageellee Arsii seenanii yaalamaa erga turanii booda guyyaa kaleessaa lubbuun isaanii darbee jira. Sirni geggeessaa reeffa isaanii istaadiyeemii magaalaa Shaashamanneetti bakka Jawaar Mohaammed hayyoonni Oromoo hedduun abbootiin amantii qondaalonni mootummaa maatii fi uummanni Oromoo kumaatamaan argamanitti taasifamee jira. Sirni awwaalcha isaanis achuma magaalaa Shaashamannee bakka awwaalcha musliimotaatti raawwatamee jira. Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork maatii isaanii fi uummata Oromoo maraaf jajjabina hawwa. Oduma walqabateen pirezidaantiin duraanii mootummaa naannoo Gaambeellaa obbo Okeeloo Nyigeeloo umrii isaanii 58tti lubbuun darbuu miidiyaaleen biyya keessaa gabaasaniiti jiru. Obbo Okeeloo Nyigeeloo bara 1989 hamma bara 1995tti pirezidaantii sadaffaa mootummaa naannoo Gaambeellaa ta'uun tajaajilaniiti jiru. Abbaa ijoollee afurii kan turan yoo ta'u dhukkuba isaan mudateen yaala argachaa turanis dandamachuu dadhabuun lubbuu darbuu isaanii ibsameeti jira. Guyyaa har'aa sirni awwaalcha isaanii bakka abbootiin taayitaa fi namoonni bebbeekamoon argamanitti magaalaa Gaambeellaatti raawwachuus miidiyaaleen gabaasaniiti jiru. Oduu keenya itti aanuun labsii wixinee S3999 jedhamu irratti seeneetiin Ameerikaa boru mari'achuuf jedhame. Labsiin wixinee kun labsii wixinee mana marii bakka bu'oota Ameerikaa HR 6600 kan tumsuudha jedhameetii jira. Na'imaa Umar dabalata qabdi. Labsii wixinee S3199 jedhamu koreen hariiroo alaa seeneetii Ameerikaa seenetichaaf boru dhiheessuuf jira. Labsiin wixinee S3199 jedhamu seeneetii Ameerikaa Itiyoophiyaa keessatti gargaarsi namoomaa akka dhaqqabuu fi dhiittaan mirga namoota mootummaa Itiyoophiyaatiin raawwatameef itti gaafatamummaan akka jiraatu dhiibbaa kan taasisuudha jedhame. Labsii wixinee mana marii bakka bu'oota Ameerikaa HR 6600 jedhamu tumsuuf qophaa'e kun yeroo ragga'e gargaarsi namoomaa uummata waraanaan miidhame akka dhaqqabu ni taasisa. Sabaa fi sablammoota Itiyoophiyaa sirna Abiy Ahmad jalatti gidiraa argaa jiraniif furtee gaariidha jedhameeti jira. Senaataroonni labsii wixinee kana akka deeggaraniif duulli bal'aan gama iimeelii, bilbilaa fi tiwiitaraan taasifamaa jira. Haa ta'u malee seeneetii Ameerikaatti bakka bu'aa kutaa Meeriilaand kan tahan Senaatar Van Hoolaan labsii wixinee kana cinatti dhiisuudhaan wixinee biraa laafaa ta'ee fi bulchiinsa abbaa irree Abiy Ahmad deeggaruu qopheessaa akka jiran beekameeti jira. Kaayyoon Senaatar Van Hoolaan wixinee kana laaffisanii dhiibbaa Abiy Ahmadii fi bilxiginnaa irratti godhamu akka xiqqaatu gochuu danda'a jedhameeti jira. Yaadni furmaataa walitti qabaan koree haajaa alaa Senaatar Menendez dhiyeessan kan Senaatara kutaa bulchiinsa Meeriilaand Van Hoolaan yoo jijjiirame yakkoonni suukanneessaa fi duguuggaa sanyii dhala namaa Itiyoophiyaa keessatti raawwatamaa jiran akka ukkaanfamanii hafan gochuu danda'a jedhamaati jira. Kanaafuu Senaatar Van Hoolaan labsii wixinee jalqabaa Senaatar Menendeziin dhiyaate akka deeggaran dhiibbaa taasifamuu akka qabu hubachiifameeti jira. Labsii kana deeggaruun namummaa, nageenyaa fi dimokiraasii deeggaruu akka ta'e hubachiisuuf ergaan gama isaanii ergamaa jira. Waan kana ta'eef Oromoonni fi saboonni biyyattii kutaa Meeriilaand fi naannoo ishee jiraatan kallattiin imeelii Senaatar Van Hoolaanitti erguudhaan wixinee labsii S3199 jedhu kana akkaatuma walitti qabaan koree haajaa alaa Senaatar Menendez dhiyeessaniin akka ragga'u gaafataa jiru. Duula iimeelii erguu fi bilbilaan bilbilanii dhiibbaa taasisuu akkasumas tiwiitarii taasifamaa jiru irratti ummanni dammaqinaan akka hirmaatu qindeessitoonni duula iimeelii bilbilaa fi tiwiitarii hubachiisanii jiru. Koreen haajaa alaa mana marii bakka bu'oota uummataa Ameerikaa labsii wixinee HR 6600 jedhamu kan labsii wixinee S3199 jedhamu ammaa kana tumsuu deeggaruun ni yaadatama. Oduma walqabateen labsii wixinee HR 66 jedhamu sirna biltsiginnaa muddama keessa buusee akka jiru ibsameeti jira.
Labsiin miseensota mana marii bakka bu'oota Ameerikaatiin qophaa'ee fi sirna biltsiginnaa irratti qoqqobbii dabalataa buusuu danda'a jedhamee eeggamaati jira. Labsiin kun wixinee HR 66 duwwaa kan jedhamu yoo ta'u dhiittaa mirga namoomaa mootummaan biltsiginnaa Itoophiyaa keessatti raawwataa jiru ilaalchisee sirna Abiyyi Ahmad hoogganaa jiru irratti tarkaanfii cimaan akka fudhatamu kan taasisudha. Labsiin wixinee kun koree dhimma alaa mana marii bakka bu'oota uummataan deeggarameeti jira. Labsiiwwan wixinee HR 66 duwwaa fi S3199 jedhaman mana marii bakka bu'oota ummataa fi seenetii Ameerikaatiin yoo raggaasifaman mootummaa Itoophiyaa irratti dhiibbaa guddaa qabaataa jedhameeti jira. Oduu keenya biraatiin sirni haxaarrii Karrayyuun tibba darbe geggeeffatee hordofee gama mootummaatiin dhiibbaan jabaan hawaasa irra gahaa jiraachuu jiraattonni himan. Maanguddoonni Karrayyuu gumaan abbootii gadaa murtoo Oromoo guutuuti malee mallaqaan kan dhumu miti jedhaniiti jiru. Maanguddoonni adeemsa seera maleessaa fi sirnaan ala mootummaa diduun walqabatee doorsifni humnoota mootummaatiin irratti geggeeffamaa jiraachuus ibsanii jiru. Gabaasa dabalataa Muhammad Faantaallee qindeessee jira. Guyyaa kaleessaam qondaalonni bilxiginnaa olaanoon manguddoonni Karrayyuu hatattamaan akka gara Adaamaa dhufan waamanii jiraachuun ifoomee jira. Jiraattonni OMN akka himanitti waamichi kunis kan dhihaateef karaa abbaa gadaam gooban hoolaati. Manguddoonni waamamanis lakkoobsan 30 akka ta'an jiraattonni himanii jiru. Kaayyoon yaamicha kanaam dhimma araaraa fi gumaa abbootii gadaa irratti marii gochuu akka ta'edha jiraattotarraa kan odeeffanne. Inni biraammoo eeyyama mootummaa malee Karrayyuun maaliif sirna xaarrii geggeeffata kan jedhudha jedhan. Karrayyuun tibba kana sirna xaarrii kan geggeeffate gadda keessaa bahuufis jedhan. Karrayyuun heera uumaa ganamarra dhaabbatee hammeenya mudate falachuuf eeyyama mootummaas ta'ee eeyyama qaama kamiituu hin barbaachisus jedhan. Manguddoonni Karrayyuun dhiibbaa jabaa jala akka jiran himaniiti jiru. Wannoo isaanii keessatti walgahii amma qaban kana keessatti dhimmi kun baay'ee ajandaa itti ka'aa waan jiruuf tarii har'a manguddoota walitti qabanii achi geessanii dhimma kana akka waan isaa fudhatanitti araara akka waan isaa fudhatanitti gumallee akka fudhatanitti godhanii ibsa miidiyaatiif itti fayyadamu. Manguddoonni guyyaa kaleessaam gara Adaamaa geeffaman hanga ammaatti gara qe'eetti hin deebinee jedhu jiraattonni. Gama biraatiin qondaalonni mootummaa abbaan gadaa goobana hoolaam dhimma abbootii gadaa Karrayyuu akka xumuran dirqamatti kennuun ibsamee jira. Jiraattonni yaada kennan dhugaa abbootii gadaa Oromoo jumlaan ajjeefaman cinaatti dabsanii maqaa gumaatiin dhimma mallaqaatiin hawaasa sossobuu qaama barbaadu kamuu ni balaaleffannas jedhanii jiru. Guddoonni Karrayyuu haqni abbootii gadaa Karrayyuu akka bahuu barbaanna jechuun dhimma mallaqaa wal qabatu kamuu mormaa turuun ni yaadatama. Manni maree ministeerota Itoophiyaa wixinee waliigaltee waraanaa fi leenjii loltummaa Itoophiyaa fi Tarkii raggaasise. Manni marichaa walgahii idilee shanaffaa sanbata darbe adeemsiseen wixinichaa gara mana maree bakka bu'oota uummataatti ergee jira. Waliigaltee kana duuba maaltu jira? Gabaasaa bal'aa qindeessinee jirra. Ethiopian Prime Minister Abiy Ahmed arrived in Ankara at a crucial time for his country. Ministeerri muummee Itoophiyaa Abiyyi Ahmad walakkeessa bara faranjoota darbe gara Tarkii imaluun pirezidaantii Tarkii Rajab Xayyib Erdogan waliin erga mari'atanii boodam waliigalteewwan garaagaraa mallatteessaniiti jiru. Kaayyoon waliigaltee kanaa leenjii qindoomina waraanaa, industirii ijaarsa ittisa haleellaa saayibariin eegumsa nageenyaaf waliigaltee baasii waraanaa akka ta'e ibsameeti jira. Sana booda xayyaarri waraanaa nammaleessaa yookaan dirooniin Tarkii Bayraktar TB2 wal waraansa Itoophiyaa irratti hirmaatu isaa gabaasaaleen mul'isan bahaa turani. Maarsariitiin Oryx jedhamu gabaasa dhuma bara 2020 tokko qabatee baheen xayyaarri waraanaa nammaleessaa Tarkii Bayraktar TB2 buufata humna qilleensaa Bahar Daar keessatti argamu ibseetii ture. Dhaabbanni biyya Neezerlaand Paaks jedhamu ammoo jalqaba bara 2022tti ragaa saatalaayitii irraa argadhe jedheen Bayraktar TB2 buufata humna qilleensaa Bishooftuu Harar Meedaa keessatti argamee jira jedhe. Baatii sadaasaa bara 2021 keessa ammoo kaaba baha Itoophiyaa magaalaa Karra Qoree irraa viidiyoon dirooniin Tarkii waraana Itoophiyaa keessatti hirmaatu isaa argisiisu mul'ateetii ture. Haleellaa baatii amajjii keessa naannoo Tigraay magaalaa Daddabiitti raawwatame diroonii Tarkii Bayraktar TB2 ta'uu isaa Amnesty International ragaa caccabaa dhukaa irraa argatee mirkaneesseetii jira. Waraana waliinii Itoophiyaa irratti dirooniiwwan Chaayinaa Winglong 1, diroonii Iraan Mohajer 6 fi dirooniin Tarkii Bayraktar TB2 hirmaatuu isaanii dhaabbileen qorannoo Bilingi Katii fi Paaks jedhaman ibsuun isaanii ni yaadatama. Dirooniin Iraan Mohajer 6 buufata humna qilleensaa Asoosaa irraa waraana bilisummaa Oromoo lixa Oromiyaa keessa socho'uu adamsaa akka jirtuu fi jalqaba bara 2022
22 ammoo gidaamitti haleellaa raawwatu isaa maarsariitiin dhimma haleellaa humna qilleensaa gabaasu Orex ibseetii ture. Haleellaa dirooniiwwan waraana Itoophiyaa keessatti raawwatanii namoonni nagaa 300 ol ajjeefamuu fi kanaafis biyyoonni hidhannoo dirooniitiin mootummaa Itoophiyaa deeggaran qooda qabu jechuun dhaabbileen mirga namoomaa himachuun isaanii ni yaadatama. Tigray bölgesindeki gelişmeleri Ethiopia's peace and integrity is important to us. Gaanfa Afrikaatti ergamaan addaa Chaayinaa Ambaasaadder Shue Bingi konferansii nageenya Gaanfa Afrikaa walakkeessa bara 2022 akka deebisan ibsan. Ambaasaadder Shue Bingi ibsa sanbata darbe gaazexeessitootaaf Keeniyaa Naayiroobii irraa kennaniin konferansiin nageenyaa kun naannichatti biyyoonni garaagarummaa qaban karaa mariitiin akka furaniif kan gargaarudha jedhaniiti jiru. Itoophiyaa fi Keeniyaan ammoo konferansicha qopheessuuf yaada dhiyeessuu isaanii ibsanii jiru. Gabaasa dabalataa qabna. China has said it will appoint a special envoy to foster peace in the turbulent Horn of Africa. Chaayinaan ji'a darbii Ambaasaadder Shue Bingi ergamaa addaa Gaanfa Afrikaa gochuun muuduu beeksifte. Naannichi rakkoo siyaasaa fi waraanaatiin tasgabbii dhabuu hordofee ergamaa addaa naannichatti muuduu kan beeksifte Chaayinaan walakkeessa bara 2022 konferansii nageenyaa naannichatti adeemsisuuf akka jirtu ibsite. Chaayinaaf ergamaan addaa Gaanfa Afrikaa Ambaasaadder Shue Bingi embaasii Chaayinaa Keeniyaa Naayiroobii jirurraa akka ibsanitti rakkoo nageenyaa fi tasgabbii naannicha muudatee furuuf Keeniyaa fi Itoophiyaatti marii adeemsisuuf jiru. Walwaraansa Itoophiyaa harkifachuuf filannoo Somaaliyaa harkifachuu waliigaltee Suudaan kibbaa akkasumas fonqolcha mootummaa ce'umsaa Suudaan irratti raawwatee fi ministeerri muummee Suudaan Abdallaa Hamduuk aangoo gadhiisuu isaanii hordofee naannichatti tasgabbii dhabame deebisuuf konferansiin kun akka barbaachise Ambaasaadder Shue Bingi ibsaniiti jiru. Biyyoonni Gaanfa Afrikaa Chaayinaa waliin hariiroo aadaa cimaa qabaachuu kan ibsan Ambaasaadder Shue Bingi naannichi naannoo tarsiimaawaa fi qabeenya guddaa qabudha jedhaniiti jiru. Garuu daangaa irratti sabaa fi amantii jidduutti rakkoon nageenyaa fi tasgabbii jiraachuus himaniiti jiru. Nageenyaa fi tasgabbii barbaachisu naannichatti argamsiisuuf Chaayinaan konferansii nageenyaa kana biyyoota Gaanfa Afrikaa gidduutti akka adeemsiftuun Ambaasaaderichi ibsaniiti jiru. Ambaasaadder Shue Bingi turtii tibbana naannichatti taasisaniin Itoophiyaan, Eertiraa, Jibuutii, Somaaliyaa, Keeniyaa, Ugaandaa fi Suudaan kibbaa daawwataniiti jiru. Guyyoota muraasa dura ammoo ministeera dhimma alaa Keeniyaa wajjin wal arguun marii gaarii akka adeemsisan ibsaniiti jiru. Ameerikaan gama ishee rakkoo siyaasaa nageenyaa fi misooma Gaanfa Afrikaa muudatee furuuf jalqabam. Ambaasaadder Jeffrey Feltman itti aansitti ammoo Ambaasaadder David Satterfield ergamaa addaa Gaanfa Afrikaa gochuun muuddeeti jirti. Gamtaan Afrikaa ammoo waraana waliin Itoophiyaa karaa nagaatiin xumuruuf pirezidaantii Naayijeeriyaa duraanii Olusegun Obasanjo maanguddoo araaraa godhuun muuduun isaanii yaadatama. Gaanfa Afrikaatti ergamaan USA Ambaasaadder David Satterfield daawwannaa hojii kaleessaa fi har'a Itoophiyaatti taasisaniin gita isaanii ergamaa gamtaa Afrikaa Olusegun Obasanjo waliin akka wal qunnaman ministeerri dhimma alaa Ameerikaa beeksiseeti jira. Akka ministeerri dhimma alaa Ameerikaa ibsetti kaleessa Ambaasaadder Satterfield ergamaa gamtaa Afrikaa Olusegun Obasanjo fi komishiinara dhimma siyaasaa nageenyaa fi tasgabbii gamtaa Afrikaa Bankole Adeoye wajjin dhimma naannichaa irratti mari'ataniiti jiru. Ambaasaadder David Satterfield daawwii guyyoota lamaa kanaan mootummaa Itoophiyaa gamtaa Afrikaa qondaalota dhaabbata mootummoota gamtoomaniif bakka bu'oota dhaabbilee gargaarsaa wajjin akka mari'atantu eegama. Nagaa fi tasgabbii dhabuun Gaanfa Afrikaa naannichatti demokiraasiin akka hin shaakalamne danqaa guddaa ta'e jechuun qorattoonni ibsaatii jiru. Tole kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetworkii oduun har'aaf qabanne kana fakkaataa qophiileen Oromiyaa Miidiyaa Neetworkii itti fufuu gama kiyyaan turtii gaarii.